Osoo irra kabajaa isii san qabaatte, hattaa yoo jaalala isii sanuu hin qabaanne, ni fixachiifta mala lafaa kaatee ani hin jaaladhu, ani irraa hin qaanfadhee itti himii haasawame. Ati haadoo dhiiraa mi dhiirtitu woomarraa dhiiraa beeka. Isiin ta dhalaatoo an Abdataan hin jaaladhaa jettee nama yaafeertee nama sanirratti Abdataa siin jaaladhe jettee sitti himatte. Guyyaa san haayyee jettee amma maaltu garagalu fide aslan? Yaani qalbii namaallee cabsuun gaarii miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'uun irraa kaatu isin bira haa geessu isin jenna. Akkuma agartan arraan tana viidiyoo haariyaan isinii deebine. Viidiyoon arraa kun akkamii akkuma mata dureetti agartan warreen beeytan obboleettii bal'ootu na bira dhufuu deema. Dheengadda mana isaanii dhaqee piraankii na goote, hedduu na aartee, mucaa kana maaliif as fiddanii, mucaa isin fadhuu Abdataa nama jedhaniin hin fadhuu jetteeti mana isaanii keessatti piraankii na godhan. Ammoo har'a akkaan godhuu ta'u viidiyoo kana keessatti ilaalaa aarsuufiin ta'a, waan isii rifachiisuun ja'uu ni ta'a. Haasawa isitti dheeressu akka gara viidiyoochi dabarruuf warreen ganaa subscribe nuun godhin subscribe godhaa, viidiyoo kana like godhaa, akkasumatti gara viidiyoo kan nyaachaa dabarru. Kaameraa dhoofadhe hanga isiin dhuftuutiin eega dhufu jirti, karaan jira naan jette. Hogguu isiin dhufte akkaan godhuu ta'u walumaan laalla. Ayo, ayo. Shukri. Sen, sen. Akkami? Nagaami? Fayyaadha. Ya Allah. Jirta. Sen. Hai. Maal nu turte? Baasaan na tursiisa. Eh? Baasaan na tursiisa. Zahmaadha? Wallahi. Fayyaa qabda. Wallahi alhamdulillah nagee. Maali jirtana? Akkanuma jirra hin jettu. Alhamdulillah eeguma nagee qabaattan. Nagee ni qabnaa dhis. Bal'aan akkam? Nagee qabdi wallahi isiinis. Waa'ee Abdataa biratti deeme jetteeni? Laa hin jenneeni. Namumaan na yaame jeetiin biraa dubbee. Eewa. Maaliif na yaamteeti? Waamaafin si yaame. Fartiin kan na yaamteeftu. Suwaamaa si himuu fedhe. Bas ani waaqishoo isiisniin qaanfadhe beekte akkaan dhaqee ittiin hedduu tokkaan kabaja. Maal qaanfatte? Balloo. Ani akkuma itti si himuu wallaalan. Ammoo Shukritti himi jeetumaan si yaame malee. Maal sila onni qaanfattuun maal sila? Addaan baasime. Ani atis obboleettii isiiti. Yani sumaatu itti dhiyoodha jeetiin. Yani isumatti himiin jedhe firraa. Yoo himtees isii itti himuun hedduu takka ulfaata. Maaliin itti himu? Afeena si himati. Ammoo hogguu waan kana si himu suutumatti isii aarra jirutti hin himin, isumaa gammachuu koflu jirtu suutatti cinaa teessee itti himta, tamam? Yani isii aarra jirtu itti himtee ammaas ziyaadaan aarsin. Yani maal beektaa, balloonis hedduu takka yani if darartee akkasitti jaalala guddaa naa kennitee, yani haflaa naa gootee, social media irratti as baatee Abdataan hin jaaladha jettee akkas hedduu takka yani hedduu takkaan gammade. San keessattis ani sanumaan si himuu fedhe. Ballootti dhaqeeti yani Abdataan takkallee yoo dubbiin tun waan sirrii hin taane taatellee Abdataan sin jaalatu jettaan. Akkam? Abdataan sin jaalatu, bas hedduu takka galatoomi sin jee, hedduu takka yani si kabaja. Yani maali beektaa, bas isii bira dhaqee akkas yoo jeen akka biraa fudhattee yani yoo aartee ziyaadaa aarte obboleettumaa itti dhiyoodha jeetiin si yaame akkas si hime. Atis wal fahamtan, xabi'aanis xabi'aa sii ni beeyta, yeroo itti himuus yeroo itti himtuus ni beeyta, manaas hojii jirtan, akkasitti suutatti itti hime. Abdataan natti himatee sitti himatuu dadhabee natti himate, maali halliinii jeenii itti himii akkasitti waa xiqqeessu yoo isiin aartellee eegas booda deebi'eetiin an itti hima, ati akkas jeeni itti himi. Sin jaalatu jeetiin itti hima jechuudha. Aywa, sin jaalatu, kalaas galatoomii waan haflaa fi waan san hunda itti kasaartes, kasaaraa saniis yoo feete siifiin deebisaa. Duubaan Tamam. Akkamittiin sin jaalatuu jedhee sitti hima? Fakkeenyaa isiin tunuu dhalaa taatee social media gubbatti as baatee abdataa sin jaaladhaa jettee, namni hundi isii argee, namni hundi isii dhagee. Isiin ta dhalaa si jaalattee, ati ka dhiiraa akkami qalbii cabsuu jaalatte? Dhugaadha, wallah, hedduu takka yani guyyaa saniis hedduu takkaan ajaa'ibe. Dhalaa takka social media irratti as baatee abdataa hin jaaladhaa midiree jedhu, yani social media irratti yoon tahin illee, dhalaan takka dhiiraan yani dhayxee isa bira sin jaaladhee jechuun hedduu takka itti ulfaatti dhalatti, yoo dhiirti jette malee. Isiin hedduu takka naa taateewu, yani social media irratti as baatee akkas jedhu Duuba isiifi. Isheen akkas jette, ati kam kan qalbii sii cabsu yaadde? Bas yani ani akkana ani guyyaa saniis hafla irratti qalbii siin cabsu nama duratti akkana jiru jeetuma halas tamam jeen malee, ani duraanuu ani isii keessaa hin qabu, beekte. Yoo keessaa hin qabaannellee, fakkeenya isheen tun si jaalattee mire, akkuma jaalala isii san ficcisiiftuuf ficcisiisuu qabda malee, lafaa kaatee akkanuma na yaamtee akkana narraa jee itti narraa hime, ani akkam jeetiin itti himaree? Tan eefumaaf dhayxee itti himta, ani balloo akkana akkanaa sirraa fixadheetiin jedhu, duraanuu sin jaalanne, ani sirraa hin qaanfadhe jee eefumaa itti himale, an tan akkaan jee itti himuu qabu. Laa, ati obboleettiidhaami. Aywa, ani obboleettiidha. Ani itti dhaquu hin dandayu haa. Ani itti dhaqee waan kana jechuun hin dandayu. Akkam Tamam. Isiin si kaameraa dura dhaabbattee abdataan hin jaaladhaa teetti san namaa miti. Isiin dhalaa namaa taate saniifuu isiin dhalaa namaa taate. Niin beeka. Ati dhiira taate Niin akkamii beeka. kana qaanfatte? Bas hedduu tokko waan hin kabajuuf, hedduu tokko waan hin yani hedduu tokko waan isii kabajuuf jecha isii dura dhaabbadhee Laa, osoo qalbii kabajaa isiitis isii, osoo kabajaa qalbii isii isiitis qabaatte. cabsuun fadhu. Tamam. Yani yoo inni kabajaa osoo irra kabajaa isii san qabaatte, hattaa yoo jaalala isii sanuu hin qabaanne ni fixachiifta mala lafaa kaatee ani hin jaaladhu, ani irraa hin qaanfadhee itti himii haasawaa ati haadoo dhiiraa mi dhiirtitu woomarraa dhiiraa beeka. Isiin ta dhalaa too an abdataan hin jaaladhaa jettee nama yaafeertee, nama sanirratti abdataa siin jaaladha jettee sitti himatte, guyyaa san haayyee jettee, amma maaltu garagalu fide waslan? Yani qalbii namaallee cabsuun gaarii miti. Sah, qalbii namaa cabsuu gaarii miti. Bas hedduu takkana ulfaatte, beekte, akkaan dubbii tana isin jedhu. Hedduu takkaan yani yoo isin jeemee maal jettii, yoo isii dura dhaabbadhee kilmaa kana jee akkami fudhattee, akkam naan jettii? Tamaam. Anis yani isii bira dhaqee jechuu hin dandayu. Obboleettuma isiitti himee, obboleettiin isii yoo itti himte irra wayyaadha jeetiin si yaame malee, ani isii yoo fedheesse ani tulfoonaan itti bilbiluu hin dadhabne, beekte. Ani tan Bas akkaan itti himu bas qabu. Tulfoonaanis yoo taatellee yani hin bareedu. Tuffii fakkaatti tulfoonaan namatti himuunis. Ani Ammaa tuffuma fakkaachuu, anaan dhaqee itti himii akkana laa jedhanii. Tuffii fakkaachuu miti bar. Yani isin lamaan obboleeyyanii wal Obboleeyyanii fahamtan. wal Tamam. faana isaa. Amma ogguu an sin jee akkana akkuma nama isin hin jeeti. Tamam. Ati suutatti itti himta, akka isiin hin lolle, akka isiin hin aarre amansiistee, nasiiba kalas amanuu qabdaa jettaani achirratti. An kan akkaan jee itti himuu qabu. Tamam. Maaliif hoo? Ani itti ni muree, ani atummaan ka qalbii sii cabsuu keessaa qabu san bira dhayxeetuma qalbii sii cabsita malee, an qalbii sii cabsuu hin jaaladhu. Tamam. Ittillee himuu hin illee hin fadhu. Yaani isiinuu akkasi si jaalatte, beektaa? Atummaan dhayxee ani bal'oo akkana akkana jettee, akkuma amma qalbii sii cabsuu feetu kanatti isiidhaas bira dhayxee itti himta malee, ani ittiin himu kan. Yani mana jirti amma? Ee, mana jirti. Kalas bilbilumaan itti hima. Yaa feete bilbilaan itti himi, yaa waan feeten itti himi, anam ishee ani ittiin himu, atummaan itti himi. Duuba ni aarti amma yoo akkas jeenaan. Ni aartii egaa, waa aartee fi dhiiftee walumaan laalla. Ati ni beekta kaa yoo akka aartuuf akkan aar. Ni aartire. Ni aarti? Akkam jette? Ni aarti, xabiyaasiitiin beekame, akkamitti akkana siin jee fa'aattee lolti maan tana. Ati isii sodaatte moo si na dhoyti jettee sodaatte moo maa itti himuu sodaatte? Yaani qalbuma isiitu cabsuun fadhu. Cabsuu miti bar, ati hin jenneeni bar, anaa jeeni. Ati jeeni malee. Abdataatu akkana jee jettee itti Atuma himte. kanaatuutu dhaqee bal'oo ani akkana akkanaa jee itti hima malee, ani abdataan akkana naan jee hin himuuf. Maaliif hoo? Inni himu kaa khalaas. Kamittiin himaan akkana? Ani abdataa waan akkanaatiif na yaamten seene, dubbii akkanaatiif na yaamten seene, tamaam. Akkuma isiin sin jaaladheetti sanitti atilleen akkasumatti bira dhayxee sin jaaladhu jettee itti himta, tamaam. An tanaan yaamten seene, ani amma nin deema, nageetti. Taa'e kaa. Laan hin deema. Eessa deemte? Hin deema. Hot, hot. An dubbii kanaatiif ni yaamtu siin seenne as. Hot, hot, hot prank si godhu jira. Piraankii haala kanaatiin nama godhanii. Deebi, deebi. Duba piraankii abdata haala kanaatiin. Deebi, deebi, deebi ta'a. Prank cufi. Piraankii maal goota ree? Akkuma agartan hordoftoota kabajamtoota keenya Shukriin aartee jirti. Haasawa miti hoo aslan haasawa yaani ani haasawa maruu ta'u jira malee haasawa akkanaa maruun hin ta'u hoo aslan. La ati waanuma ati jettuun laaluu fadhe. Waan hin jiru duba kana yaani haasawni kanaaf iddoo maruu hin ta'u aslan. Maaliif haa? Ta'u hin ta'u eeyyuu. Ani hangana hundi siraa fadhanne bara. Kaatee shaanxaa kanaan na dhooytaan see. Isa hedduu takka obsa qabdi. Dhoomaaf hin ga'a xiqqishumaan naaf beek. Hedduu takka kottee maaliif qabdi? Kottee hoo maal galuuf? Ani amma kaateeti shaanxaa kanaan na dhoyte akkamitti obboleettiitii akkana goote Anuu akkamitti rifaatu keessa urkaan irraa dhume maal jaajiseen isitti hime faadha keefi. Ani akkamitti obboleettii akkana goota, obboleettii teetas jaalatte akkamitti sin jaalatu jettan jeetiin ganaa amma asii dabbaa fi mana kana walitti garagalchuu teessi jeetiin eegu jira. Laattesetii yalla nageetti jettee tokkotu deemte. Numaan kutaa yoo maaliin godhe silaa isa naasaa akkanaatiif na yaamtee ni hin taa'u aslan. Waan akkanaa natti haasoo waan akkanaa yaani. Kana kaameraa dhoyteetiin osoo ati hin dhufin xiqqishoon aarsi jee waan Kanaan naa feerte. waan dheengaddan aarsitee jecha mana keessanitti dhiyaataame. Duba sanarraa kafalatte ammaati. Sanarraa kafalatte. Maaliif hin kafalatin du'a? Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya Shukriyaan akkanatti aartee aarasii if keessa qabattee jettee Urkaanuu narraa. akkasitti aartee hurkaan irraa dhumee Urkaan akkasitti narraa dhume maali? If keessatti qabdee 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 ala gabbaatee iyyuu deemtu gosoonni Imimmaan as wal mul'adhu beek. Ala baatee iyyuu deemtu. Akkasi namni if keessatti waa qabu ala gabbee ugguu kophaa jiru iyya. Irraa hin baasa silaa. Aywa akkasi kun safaataadha dhugaan sahin bas akkanumatti waan xiqqoo sirfachiisuu fadhe akkasii Itti hordoftoota yaaddeetu mana rifachiisuudhaaf na yaamte Aywa saa. itti yaadee Tolchu ta'e. balloo sin fidinii sin jedhe beekaa. Dhiiroo rakkinnummaan kophaa na yaamuuf kun maali jeetumaan dhufee dhufnaan ta biraatiin na qunnamee. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaata. Chaanaala Shukriyaa linkii jalaan isin kaa'e subscribe godhaa fi akkasitti inshaallah hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nageetti nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.